Warra dhukkubsatullee Rabbi haa fayyisu. Hunda keessanuu Rabbi fayyaan isin haa gammachiisu. Gartee Rabbiin dhukkuba kana gartee kheyruma fatanaadha. Rabbi warra irraa aanu Rabbi isin haa godhu. Akkasiiti obboleettii teenyalleen warningi maaki yoonin irra qabee warningi irra haani madaa. TikTok way cufanii. Akka fuulatti waa uffattu godhi garuu. Fuularratti waa fadhaa fuularratti akka fuula santi qofa wanni godhu. Inni barsiisa jira barme. Xiqqoon Ishuma qoy. Ilaalla maaki. kan barsiisa du'a deebisa. Xiqqoo Akkana jetti maaki. xiqqoo barsiisi xiqqoo barsiisi. Yoo gaa warningi fiduu baate jechi sodaadhe. Agartee waa maki. No. Maaki no akkana Kanaan jetti. barsiisa. Irratti waa uwwisi irratti waa uwwisni. Ishirratti waa uwwisi dubbachuu dandeessimi? Qabiilaa qabiilaa Bilaal Kajoo naqime sheeka sheeka kana naqi si jala jira Bilaal Kajoo galchi. Atummaa ati ni jirtaa miree nam lama maal godha tokkummaa naa soore. Ayyee maaki. Mee wanni godhe huccuu akka nama irra gootu ni goota. Taana biraatti salphaa. Injisuu barbaachisa. Akkuma gartee hin mul'anne waa akkasuma goota. San boodarra viidiyoon godha ni dubbista. Mee maakiidha dubbisi maakii yeroo dubbadhu mee. Leelloo dubbadhu. Leelloo Amiin jaa. dubbadhu mee akkamii akkamii jirta. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ilmaan Oromoo akkam jirtan? Ani sun akkuma agartan kanatti hin jira. Hin mul'atu. Biyya Somaaliyaa keessatti na dhukkaatee bineentiin Hin mul'atu. biyya Somaaliyaa keessa na dhukkaatee osoo akkanaa hin jira. Kun akkanaa hin jira. Obboleeyyan kiyya ilmaan musliima taatan na cinaa dhaabbadhaate lubbuu tiyya na baraaraan jira. Hin mul'atu. Lubbuu tiyya na dhaqqaba. Mul'atu. Qofa fidinaa agarsiisa. Firoomsa as godha. Isaan gamadaa. Abbaa madaa kana silaa bara wanni waan inni sodaatee immoo dubbadhu. Kun qaba korningi yoo sassaniin hin godhin kana godhe dhala. Dubbadhu. Dubbadhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ilmaan Oromoo bakka jirtanii na keessa taatu biyya sin taatu. Ilmi biyya Somaaliyaa keessatti hin gubadhee akkana ta'e obboleeyyan kiyya ilmaan musliimaa taatan kan Oromoo taatan guutuu keessan lubbuu tiyya na baraaraa jaa. Lubbuu tiyya na dhaqqaba. Yaa Rabbi. Kana Kana tola. laala akkatti luqqa'e yaa uummata. Rabbi waan akkana nama oolchu yaa uummata laala Akkam qabba. Si maaki hedduu dubbachuu hin dandeessu. Lubbuu tiyya dhaamsi haadha ishii dubbisi haadha ishii haati ishii na bira jirti. Haadha ishii dubbisi mee haadha ishiitii wajjin. Dubbisi mee. Salaam alaikum warahmatullahi. Ni rifadhe dhiifama. Salaamu alaikum warahmatullah. Harmi akkam Yaa obboleettii yaa gaalmooti yaa ilmooti yaa kana jalaa gubattee akka biyyatti biyya namaatti akka deetiin fidee amma hono hospitaala Machaaraa keessatti hin jira. Na cinaa dhaabbadha ilmaan kiyya ilmaan Oromoo hin taatu. Okay, amma eessa jirtan? Biyya Somaaliyaa jirtanii? Baay'ee. Maaki Wi ani rifadhe. amma hospitaala magaalaa Machaaraa jiranii. Oh, Machaaraa. Hospitaala magaalaa Machaaraa Harargee lixaa jechuudha. Ayyee. Ee Machaaraadha. Gisee rifadhe waan dubbadhu hin beeku. Akkasii. Mee garaa qabdi jettee mee garaa isii ilaallu. Ee garaa qabdi garaa qabdi sanuu baatii baatii 7 garaa qabdi. Baatii baatii 7 garaa qabdi. Mee uummanni Akkas haala ilaalu obboleessuma ishiitii fi mee uummanni haala garaa isii irratti qabda uummanni haala uummanni waan qarqaaruuf. Uummanni ayyee garaa ishii garaa garaa kan kee hagan gubatiin sammee hagan gubatiin. Garaa No uffata garaa rabbi ilaalla haga garaa kana qofa dhiise jechuun immoo baatii 7 garaa qabdi. No uffata irraa hin baasiin. Uffata irraa hin baasiin akkas jechuun miti uffata. Itti deebisi. Itti deebisi. Anaa viidiyoo cufe anaa viidiyoo sirra cufe. Ayyee tole. Bakka irra deebisi uffata uffata irra deebisi malee. Ayyee uffata irra deebisi akkuma garaa qofa uffata irra deebisi. Ay garuu maal bakka dhiisi dhiisi bakka dhiisi. Dhiisi jettee. Dhiisi bakka. Miila baafamuu barsiisa. Ayyee. Akkasii maakii tiyya hedduu rakkattee jirti obboleettiin teenya gargaarsa lammii barbaaddi. Akkasii mee akka lammiin itti dirmattu Okay, an kan hin jiru amma gargaarsa waan takka hin arganne. Ee gargaarsa amma dura hin arganne gargaarsa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Naakii nagaa fayyaadhaame. Nagaa nagaa. Alhamdulillah. Akkuma obboleessa keenya firoomsaan siin jetti mucayyoon tun hedduu rakkoo addaa guddoo keessa jirti. Nama hedduu bakka akka akka gartee TikTok irratti illee gad dhiiftee namni agaree hin gargaarre warningi nu nu jaakitee TikTok irra gad nu cufaa TikTok. Saniif bakka furmaata karaa wallaalleetuma akkasitti guyyaa meeqa guyyaa lama guyyaa sadii guutuu TikTok jala jirra. Ol seennee sila asii argachuu barbaanne hedduu nama bira dhaabbattaa nama gargaartaa waan ta'eef akkasitti hedduu guyyaa sadii guyyaa afur guutuu TikTok makee jala turre akka nasiiba haaraan tana karaa firoomsaatiin si argannee kuno har'a guutuu akkasitti wanni ilaalaa oollee tanaaf gahamee haga dandeessutti Lammiitti akka nu namni iyyattu akka nu barbaanne. iyyattu barbaanne yaa. Ayyee rabbi haa fayyisu maal jaamanni yaalaa maal isiniin jaan? Hospitaalli maal isin jeequma? Mulaalaatu. Yaa gaaza eeggadhaa garuu gaazis gisee waa hojjettan please. Maal taane neetwoorkii dha moo? Neetwoorkii baasee na fakkaata. Dubbadhu ayyee. Ani jira kunoo. Gisee seentan maal dubbanne sa? Assalaamu alaikum. Akkam jirtan nagaa maatii? Waalaikum salaam warahmatullahi nagaa. Dubbadhu na uumannu beektu bara maqaadhaan hin jira. Dhangaatiin dubbadhaa ta'ee jirra. Waan kana takka harkaarra oduun barbaachisu beektaa. Kanaafuu akkuma